الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد يا دتشيفني واهي نيما ربي را ربي شكروا وانجو رأي فكر واشكر laalii shakkarii waan jiru tokko haasawa gabaabaa as dura dhageenya ture sanirraa waan hafe inni kun akka waan irra jabaa isa sanii na fakkaatuuti akka itti yaaddu duuba laal hogguu waa arkatte waan arkatte hunda kee keeysatti ni'imaa diinii duniyaa dalayde keeysatti فبتوفيق رب العالمين soomana keessa wanni ati itti baate quraana qara'uu fi rabbi shakkaruurra wanni ati dalagaa baate jechaa fi dalagaarra kheyrii takka waa xiqqishoo yoo rabbi sii laffise فمن فضلي كما أنه لا خالق إلا الله akka ka uumu isa malee hin jirretti ka sii kenne isa malee hin jiraati waan sii kenname santu makluuqa wanni sii kenname hundi sii makluuqa haaliqni rabbi malee hin jiru akka beeytu rabbi malee kanaa kenne hin jiru qiyaasa saniin akka beeytu achirra dhaabbatteeti rabbi shakkaruun waan dabre irratti waan qabdu irratti dirqama keeti kun haqa rabbiiti akkasuma faayidaa jiruu teetiiti yookaan kasilaa bishaaniin fit dirmatuu qabdu banziilaan fit dirmattee altaamiif goote duuba teetiif if shoora harkeessite yoo shukrii godhuu baatte yoo galata rabbii beekuu baatte jiruu tee akkasi balleessite haqa rabbii balleessite tanaafuu ani shukur shukrii galata rabbii beekuu waan juu kanaan akki jaaniin ulamaan إنه نصف الدين مدارج السالكين ibnul qayyim inni kun walakkaa diinii kun ikki jee immoo matummaan saatu inni nu walumaa galli isaa diini je rabbi shakkaruun matummaan saatu ibaadaadha akkuma jirutti diini hogguu jenne waan rabbiin karaa godhe kana guutuma beeytami rabbi shakkaruun hundi isaa bakkumattuu diini ibaadaa qur'aana irraa kiyyaan أهمية الشكر cimina galata rabbii beekuun kun hangam takka jaba gaheensaa diin keessaa bakka akkam qaba jettee yoo dabaafatuu feete rabbi ni kijeejan ilma namaa kana إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا ilma namaa nuti isa karaa qaceelchinee jirraa adda baafneef karaa kheyriitii fi kasharriidhaa adda baafneef jirra inni kun lama immoo takkaa ka rabbi shakkaru taha takkaa ka rabbi kafru tahaa هنا وقفة wanni ati adda baafatuu feetu aayata rabbii keenyaarra wanni si adda bahuu qabu kufriidhaa fi rabbi shakkaruun wal cinaa dhaabbatu takkaa rabbi shakkartaa takkaa ni kafartaadha yoo shakkaruu baatte kafarte jechuu quraana kana nama hundaa beekaa irra naa deebi yaadadhu إما شاكرا وإما كفورا takkaa ka rabbi shakkaru taa takkaa ka rabbi kafru taa kana lamaan keessaa بينا له الطريق karaa ifa isaa goonee je إنا هديناه السبيل إما شاكرا haalli ilma namaa qoonni kun muqaabila shukuriitii fi galata rabbii beekuu fi rabbi kafruu kana wal cinaa kaa'uu gizee laaltu takkaanuma shakkartaa takkaa itti amanta ni kafarta lamaanuma kana laal maanaan kufriidha لغة الستر والتغطية ni'imaa rabbii dhoysu wahii waa martee hin jiru jechuutu kufriya laal أعجب الكفار نباته quraanaa san gartee hogguu dalagam waan facaasan biyyee keessatti awwaalu زراع كفار kana as keessa dhoysa lugatti kufriin maali الستر والتغطية waa dhoysuu jedhama matuma dhoysuudhaati haa galata rabbiiti galata rabbii beeku shukrii rabbii beeku hogguu janoo hiikkaan isaa كما يقول ابن القيم في مدارج السالكين maaltuchi keessa jira addunyaan qoonqoo nyaattee nyaanni isii nyaatte qaamarra mul'atu irraa mul'atu dhiqattee nyaata qaama qaama isiirraa mul'atu hoggaa jedha kufriin maaliin isiniin jee waa dhoysuudha hogguu jette shukuriin maaliin siin jee Lugatti nyaataa dhugaatiin addunyaarraa mul'atuudha. Qoonqoon ati itti kennite qaamarraa mul'atu dhoysumaa fi mul'atu taate dubbiin. Immaa shaakiran wa immaa kafuura. Quraana sanirraa hoo maaltu sii gale? Lugatti shukriin akkanaa, lugatti kufriin akkanaan hoo maaltu sii gale? Akka walitti deebifte duuba. Tole bareeda. Kufrii fi shukriin wal cinaa. Washkuruu li walaa takfuruun. Na shakkaraa natti hin kafrinaadha. Takkaa ni shakkartaa takkaa ni kafarta jechuudha. Waluma cinaa dubbuma tan jabeenya dubbiidhaan laalta. Waajibaa miti bira kutee kufriidhaa fi diini wal cinaa. Yoonii fi ka Rabbitti amantu taate diin Rabbii bakka ka jabeessitu taate maal jaama inni iimaana addiinu kulluhu cufti isaatu inumaahu. Haya ammaas akka biratti hogguu deebifte. Sabriidhaan maal jetta? Laaddiin kun lama jenna. Uddatu saabiriin wa zakaa'iru shaakiriin libni alqayyim. Diin kun lama takka if qabda sabriidha maqaan isaa takka ni'imaa rabbiin lakkooyta shukriidha maqaan isaa. Akkanaa ee kana lamaan waan teetii feetuu fi waan ati hin feene. Kana lachuutuu rabbumaa jettee goota. Waan si gammachiisu saniin maal janiin kanaan galata rabbii galchiidha. Kun cinaacha tokko. Sarakkoo fi balloo malee ni jirti jiruun. Lamaanuma kana shukrii fi sabriidha lamaanuma kana. Diin guutuun isaa shukrii fi sabrii lamaanuma kana. Gahee jara kana lamaanii hiikkaa isaatiin sii malaan xiqqo waan inni ta'e. Hogguunii fi sabriidha jaan akka jiruu keessatti gaafni ati haakima dhayxu dawaan liqimsitu zabana waa xiqqo. Maaliin isiniin jee as dura dilii dalaguun summii nyaachuudha. Towbaan haakima dhaquudha. Eega galtee fayyitee qaama magarsuun ibaadaa tolchuudha nyaata madaalaa sadi sadi sadii. Akkanaa ee haya amma koottu asi waa si harkaan bahin. Akkin siin jee laallaa waanin siin jeerra nyaataa dhugaatiin hukmii galata rabbii rabbi shakkaruu goota ibaadaan lama jennee bara. Tokko sabrii tokko shukriin jenneere. Haya kana fuuteeti jiruu qaamaa kana gizee qaama kaddaman qaamni kun lama laal. Gaafa tokko wanni irra guddaa halkanii guyyaa ati nyaataa qabduu fi dawaan nin fayya jedhanii kiniin liqimsanii fi saanaan guutuu wal qixaa mi bara. Saanaan guutuu wal qixaa miti. Dubbiin tun wayi isin jalaa wayi isin irra wal fakkaatti hiikkaan isaa akkaaniin ani isiniin juutti. Gaafni sabri si haajamsiisu waa xiqqisho. Gaafni bal'ina si haajamsiisu nyaata ganamaa galgala ati itti jirtu. Hee? Galata rabbiitiin jenne diin bakka lama qoodaman jenne jiruun lamuma takkaa fayya qabdaa nyaattee dhuyda takka ji. Nyaattee dhuguu dadhabdee haakima jirtaa lama ji. Tanaa achi maal qabda? Aha kana asirraa as fuutee maal goote? Dilii dalaguudhaan summiidhan jenne? Namni summii nyaate haakima dhaqaa sitti himutti hin jiru. Wanni ati haakimaaf jettee fudhattu kun sabrii dhagaa. Dawaa hadhaa'u liqimsuu jiruu keessa bar mashaqqaa jiruutu siraa hin haasa'u jira. Jiruu keessatti mashaqqaa tana akkitti qeebaltu jiruu tee guutuu rabbiin qushaasheessee sitti hin kennine. Mee jiruu nama kana hundaa gaafadha. Hanga ati haa waan ati kiniinii nyaattuu fi waan nyaataa dhugaatii ati nyaattu kamtu irra guddaa? Bal'ina jiraatuu keetii fi rakkoo jiraatuu kee kamtu irra guddaan siin jedhu. Akkam madaalteeti hogguu sabri jan hidheetuma siin keenyee beekadhu. Zabana darree waan xiqqishoo ta rifaatuun kaleetii fi ta arraa waliin madaalle jabeessi. Ta rifaatuun arraatii fi ta kaleedhaa waliin madaalle. Ni dulloomti. Hanga xiqqa dhabamti. Amata kee amata 15 keessaa guyyaa tokko si boochise du'u. 20 keessaa guyyaa tokko. Alaarmiidhaa bar. Yaadachiisa. Waan ati irraanfattee gahee ni'imaa ati irraanfatteeti. Kana irra naa deebi. Laal laal akkan siin jee na dhageessee haasawaan siin jiru kanarra gaafa si bal'isee fi gaafa si rakkise kamtu irra guddaadha ni qabatta. Kanaa irra guddaa. Kiniinii fi nyaata kamtu irra guddaan siin jee kiniiniin sabriidha jechuu jirraa bara. Jiruudha xiqqashu hanga yeroodha if qabdaa maaliif jecha liqimsite kiniin san waan isa liqimsuu boodarra dhufu jettee isa liqimsite. Nyaataa dhugaatiif hin qabdu umriin tee tana siin hin jenne akkana je'ee siin farramne atilleen tanaa jetteetii miti. Gaafa sabrii jan sii qushaasheessee fixe malee waa takka hin qabduuti hidhamiituma kaayi siin hin jenne jiruun tee takkas hin taane rabbiin kee jiruu tee akkas hin goone. Jiruun nam tokkoo takkas taate lafarra hin jiru. Ka abbaa fedhee. Haa bal'inaa fi kana kamtu irra guddaa yoo siin jaan kam jetteet himtamma. Bal'inaa irra guddaa. Haa shukurii kan laalta. Sabrii akka laalta. Akka jiruu keessatti kana ibaadaa keessatti kan laalta. Haya dachaane kanarraa hin dubbadha. Taariifa isaa maanaa arkaanni shukuriidhaa kattiin beekamuu jedhan ulamaa biratti. Shan waa shanan kana yoo guutte malee Rabbiin shakkarre jedhan. Waa shan. Tokko ka duraa الخضوع للمشكور، خضوع الشاكر للمشكور. Namtichi Rabbi shakkaru Rabbii shakkaramuuf gajjachuu, guddina Rabbiitii gajjachuu taakka. Waan inni sii godheef jecha tokko. Eegana waan Rabbiin sii godheef jecha Rabbii keessan jaalatu. Jaalalti si dhimmifte tun godhii isarraa tataate lama. Ka sadaffaa waan inni sii godhe saniif isa faarsu. Ka sadaffaa waan ka afraffaa waan inni sii godhe san arrabaan dubbatu. Naa arkiidhaa fi dhaaddannaaf kan ta'in summataan saatu qixaaxamaadha inninu. Odoo usee irra isaa caala. Haasawa Qaaruun irraa dubbatamu jira. Aboo barana Rabbi sii godhe kaa jennaan ee bar anis laal wayta dhiirti teessuun dalagadhee jee. Eenyu gatii sii godhe amma inni Rabbii isaa godhe saniimi ka inni himu jiru. Kana dahoo godhatee alhamdulillaahi dahoo godhatee qabxii isaa sii himu jira. If faarse moo Rabbi faarseettee beektaati. Kun odoo usee irra caala. Innamaa uutiituhu alaa ilmin cindii. Ka silaa laa hawla walaa quwwata illaa billaahi ja'ani humnaa fi quwwaa heelaa mala Rabbumaa qaba anaa miti jechuun karraa eegamu. Bar anis laallaan ana waan taane sanis godheetiin wayta dhiirti teessuun Rabbi kadhe ju'us, wayta dhiirti teessuun dalagadhe ju'us, qarummaa qabuu fi humna qabu keessa maqaa maqaa achi facaasee bara Rabbiin achiin qabeetiin ana siin qabee jee tiyyaasa kophatti hin dhiisin iyyee bara zeeroo goote zeeroodha malee. He wajji ni qabdaa shariikummaa wajji qooddatu barbaadda. Yaa Rabbii kiyya, waan ati dalayde kana wajjin qooddatu sirraa qooddatu hin jiruu ji. Kana wajjin kasi wajjin na keessa haala kiyyarraa humna tiyyarraa ka qooddatu hin jiruu, waan hin himu kana hundarra na fardiidhaan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akka qaamaa qalbiin jiraattu ni dhaqqabda waayyu. Waayyuu ni dhaqqabdaa qaamaa qalbiin as jiraadhu. Gariin Rabbiin faarsa ji'eeti balaa hin jirre qixaaxa fi banaawi. Ahaa isa kana keessa isaatiin gartee ati if barbaadu jiraami waan Rabbii kana waan Rabbiin faarsu kana keessatti. As keessatti ifi mee bar namni akkasii wal qixaaxee qabadhu wal bira taa'ee waan qabu himata. Yaaboo bara nagaa Rabbiin galata isaatii sanis na ati hin qabdu anaa qaba jeeni beekadhu. Keessatti waliif beekan ammoo afaan Oromootii beekadhu. Haya kanaa kitaaba irratti hin beekamne ni jenna haya. Kanaa kitaaba irra dhoorkaa miti jetti ati. Kun fakri jira dhaaddannaa hiriyaa isaa irratti, Rabbii isaa irratti. Yey. Likkin si garsiisaa duuba jira ganaa. Gootu san taatu tee taatu dabaafattu malee haay karaa dhaabbatu qabditi. Amma gabaabduu dubbii kanaaf kan ta'e waa shan shan guutu qaba. Inni Rabbii shakkaru Rabbii shakkaruuf gajjachuu taakka. Kanaaf waan Rabbiin isaa godheef Rabbi jaalatu lama. Waan Rabbi isaa godheef Rabbi faarsuu sadii. Godhii Rabbiin isaa godhe kana afaaniin lakkaa'uu dubbatu kanaa arkii fi dhaaddannaan qabaatin afur. Qorannoo biroo ofitti hin banin kalikkii kee si beekuu sii kenne. Allah. Ka hogguu ati dhabde hanga ati rakkattu si beekuu sii kenne. Allah. He? Ahaa. Wallaalli ta'aba guddata yan. Wallaalli karaadha naannawa nama oofa yan. Firraa hin cufa ji'ee fin nama bansiisa yan. Wallaalli hiikkaan wallaala jiru. Laallaal hiikkaan wallaala jiru. Falaatumaari jaahilan fatataabaa. Aboo wallaalaan hin falmin, haala wallaalaatiin hin falmin, xabi'aa wallaalaa baanaa beekadhu. He? Haqa Rabbi wallaaluu kanaanii wallaala siin jechuu jiraa bara. Waan niin cufa sehee fibbane kanaanii wallaala hiikkaan isaa siin jechuu jiraa bara. Inni kun naannawa karaadha mashaqqaa dachaa fi godhaa jedha wallaalli. Xabi'aatti abbaa akkas godha jedha. Fuudhee waan Rabbiin isaa kenne kana akka Rabbiin isarraa fuudhu if godhe. Akkasiif godha akkasiif hin godhin. Hogguu Rabbii shakkartu hiikkaa shukuriidhaa hiikkaa galata Rabbiiti jechuudhaa kana hin wallaaliniin siin jedhe. Haa irra deebi'ee haasa'u kana ganaa. Ka shanaffaadha allaa yastacmilahaa fiimaa yakrah waan Rabbiin jibbu keeysatti ni'imaa san dalaguu dhabu. Shanan kana yoo godhe malee shanan kana yoo godhe malee shukriin isaa galata Rabbii beekuun isaa irruudha ja'ama jedhan. Waa shanan kanaan arkaana sadi qalbii irratti, tokko arraba irratti, ka hafe qaama irratti. Sadeen qalbii guddina Rabbii sii godheeti ee na akkanaati akkasiif akkasin naa godhe. Khudu'u shaakiri lil mashkuur taakka. Ee naaf dawaadha abshiir abshiir naaf dawaadha alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ka haasawa akkanaa nu qaddare galata isaati. Kana gootee khudu'u shaakiri lil mashkuur tokko eegana ka lammaffaadhaa irrumaan deebi'u jira ka reefu sanirra waan inni sii godheef jecha jaalatu ee kana kabaje moo kana guddise moo ka waaniin ani hin qabne naa kenne moo ka waaniin ani haqan godhanne naa kenne ee guddinni isaa jaalalti isaa ta hunda caalte qalbii tiyya irratti arkamu qabdi sababa sanii sababa kennaa saniitiif. Eegana sanii je'eetiin isa faarsa. I'tiraafa ja'an kitaabni qalbii irratti beeka. Akkasii je'eetiin beeka. Maal ta'uu akkaan siin je'e kana Rabbiin naa godhuu beekaan jedhe. Agartee akkaan ji'u kana isaan naa godheedhaa qalbiidhaan bira taa'ee haasa'uu sani. Hee abshiir bilisa hundinii. Kanarra deebiteeti ati Ka afraffaadhaa arrabaan dubbatta godhii Rabbii san. Ka akka dubbattu kanarraa ati akki namni ittiin Rabbii isatti sharraku sun hin jiraatin. Takka irra oolu hangan akka qabattu duuba. Ka shanaffaa haraam keessatti ittiin dalagin ijji ni'imaa Rabbiiti. Harkaa miilli qaamni kee kun hundi fayyaa tahee bakkatti arkamuun ni'imaa Rabbiiti. Isa kana fuutee galata Rabbiin sii godhuudha kana haraamiin hin dalagin. Haraamiin hin dubbatin, karaa haraamiin hin deemin. Nama caaltaami sammuu keessatti haada walitti hin hidhina. Dubbii walirratti hiitanii walirratti hin dhiisina. Humna qabdaami tanaa jettee shoobdootti hin kaasin. Sammuudha namarra qabdaami haada namatti hin hidhin. Galata Rabbiin si caalchisuudha kaawwati. Namarra waa beeytaami galatuma kanaatiifu. Wahi qabdaami galatuma kanaatiifu. Wahi beeytaami galatuma kanaatiifu. Nama qabdaami galatuma kanaatiifu. Wahi si jira si bira jira. Meeshaan nama bira jiraattu malee hin baroodan. Si barochisiise akka booda hin mar'anne maal taata galata ni'imaa sanii haraamiin hin godhin. Shani. Waa shanan kanaan maal janiin arkaana shukriiti janiin. Madaariju saalikiin Ibnul Qayyim rahimahullah. Eeganaa deebi'ee tokko gaafii dhiyeeffatee bara. Aalima waa gaafate. Sheekha gaafiin qabaa jeen gaafii tiyyaa teessan haa taatu. Akki jeeyan Rabbiin tola natti oolee tola Rabbiin natti oole kanarraa fuudhame kana karaaniin itti deeffadhu ni jiraayii furmaata. Karaaniin itti deeffadhu furmaanni ni jiraayii je'e jaan. Ee ni jira waa sadi keessa tafakurii jeen jedha. Gaafiin isinii galee bakkatti akkana dhaggeeffattan sossoo'i bakka jirtu. Sii kaniin an itti haasa'u siin naqqaaliidha. Akkaan siin jee na dhageessa. Yoo Rabbiin godhii Rabbii narraa fudhate jijjiire waan narraa fuudhame san karaan deeffadhuun mee furmaanni ni jiraayii gaafi. Ee ni jiraa jeen waa sadii. Haa sadeen. Dura Rabbiin hogguu tola oolu. Dura Rabbiin hogguu tola oolu yoonii fi ni'imaa sanirratti ati isa shakkaruu dhabuu taakka. Dura amrii nahyii jedhanii diin kana shari'aa Rabbii kana ati shari'aa tana dalaguu dhabuu ma'anaan kanaa diliin biroo jala jiraatuu taakka. Waan sii kenne san ati irra shakkaruu dhabuu lama. Tana wali qabaa waa malee miti waa jala jiraatan malee miti waan ju qabatte gana ati duuba. Waa malee miti waan ju qabatte ati irratti. Maali wanni ati irra qabatte kun? Rabbiin sababa wahiitiif malee ni'imaan jijjiiru. Haaya amanteefi amane taakka qabxii duraati. Qabxiin lammaffaadha. Qabxiin lammaffaadha. Waan jedhame kana keessa Rakkoon sun si dhufte ati qabamte maal faa sii idaatee jirti maal si dalaysiise meeqa towbatte ibaadaa meeqa dalayte waa meeqa haqa Rabbii si eeysise jijjiirama maal fa si fidee qorannoon Rabbiin si bane sun lama yoo ka jijjiirama si banu ta'e towba kheyrii dalagu akkana akkana waan Rabbiin jaalatu guutuu Rabbiif fudhattee yoo waa ka si banu taate. Ati si dhabamsiisuufi miti, kheyriif sii deemaa jechuu akka beektu jeen. Kanarrattu Rabbi shakkari. Odoo rakkoo sirraan hiikin. Odoo rakkoo sirraan hiikin lola moo qaceelloodha tiyyatuun ifuma adda baafatuu deema beekadhu. Qaceelloo akkas taanaan. Namni dhawan hin dhageenye dibaa kana daboo nurraa dhiisiu kun balaan isaa ganaadha duuba. Lola jirtaami? Laa sabriidhaa fi waan biroo fakkeessanii takkiyyaan. Nama haadaan hidhaa jiru. Odoo ganna dhiifte kan si goggodhu ni garta nama isa hidheen kaje kanaan gowwaadha jiin duuba. Namni sabrii dhabe kanaa jedha. Odoo ganna dhiifte waanin si goggodhu na gartaa akka waan jeetiyyan sabbarii hin sabbaru namni jedhe. Uddatu saabiriin libnil qayyim. Agartee namtichi immoo sabrii jechuun hidhamte harkaa si qaba. Akka harkaa si qabu kanarra maal jetta? Ee badiin tiyyaa akka ati tahi jette niin tahaa. Hay qabamtuufirraa kadhatuun beeytu jechuudha. Akkana aha edaa aqlan sammuun gizee laalte dubbiin rabbii tun akkanaasa. Ee qaceelfama jiruuti bara. Cimaa namaa jechuu beekamu. Namni gizee qabame yaa Allah jiru. Sa'a fitraadha uumama. Kaafira baharirra rabbi kadhatu quraanni dubbatee hin dhageenye isin. Wanni gizee taan nuti kufriin nuti gizee taan amantiin taabbaati dhugaan dhufte taanaan akkanaami masjida du'aa kadhaa jennii sin beeyna. Amantiin taabbaati ni beeytaa kottu wandalaatte. Laal akkiin siin jee. Akkiin siin jee waan jaamu keessa waan amma sitti himamu kana keessa uumama beekanii qofaati. Kana beekuun uumaa namummaati. Sata biroo dubbattaa maali cinqii biroo haqaarta ta rabbi itti baafadhu malee. Hayyee bareeda. Waan sitti himame keessa hogguuniif rabbi shakkartu. Rabbi shakkaruu keetirraa galata rabbii beekuu keetirraa hiikkaan obsa ji'u kun nama hidhame ka harka kenneefi ka hidhaa odoo jiru odoo ganna dhiiftee waanin si goggodhu na arkuuf teessaa. Yoo hin sabbaru jee nama hidhaadhaa lolu janiin. Dhageessee yoo nama kanaan amma amantiin hundarra qaalii haasawa sammuu jirutti zoorsisuu yoo barbaadde gowwa yoo jetteen amma ni arrabsite maali? Kitaaba rabbii ka qaceelfama bareedaa nutti hime kana alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Shari'aa tana min mahaasini diini islaamii bareedina amantii islaamaa irrina sammuutiif dawaa tataate gowwaadhaaf qoricha hatee kitaaba akkasiiti jeetiin itti amana duba. Hayyee tokko rabbi shakkaruu kana keessa rakkoon yoo na dhufte furmaata niin qabaayii jeen ee furmaata ni qabda. Tokko rabbi waa malee hin godhu amantee fi duuba ee amanee fiitiin jira taa akkanaa katabe. Ta lammaffaadha. Eega si qabee maal faa si dalaysiise yoo toltuu si dalaysiise gaariif si deema ati nama tuqan dhaga'u ni dhageessa fayyaa deeyi dhiira kun. Namni nuu nama itti himan beekutti himuu fedha. Nama keessatti waan himan kana qabatutti himuu fedha. Agartee Rabbiin nama aayata isaatii fi waan inni dalagu dabaafatu fedha jee qaala sheekul islaam. Haa. Ta Rabbii tana koo cal jeniituma namni nama waa addan baafanne hin fedhu isinitti himutti hin jira duuba. Rabbiin uumaa isaa keessa akkana fedha. Jiruma tanaa waan Rabbiin bobbaasee galchu kana adda baafadhaan jee dhiira taatanii. Tole. Lama maal si dalaysiise san taatu kheyriif sii deema dhagaa nariin. Eeggadhu. Teetumaa afadhu tolfadhu isa eeggadhu akkas taanaan dubbiin bareedduudha. Taakka. Ka sadaffaadhaa jeen waan ibaadaa ta'e waan kheyrii ta'e wahuma rabbi jaalata jan guutu fuulatti deebii jeen kee furmaanni dhufe. Gaafiin isaa meeqa amma deebisaan sadii. Waa malee miti eeysaayin akkana ta'e niimaa rabbi irratti if qoratta shari'aa tana waliigala irratti if qoratta taakka. Irraan deebi'a haa namaa galuu jeeti. Ka lammaffaadhaa qabinni kiyya kunuu dhiiroo bala natte hoo mataan isaa kheyri naa ta'e. Waa meeqa na dalaysiise, meeqa na laffaasise, akka durirra waan naa ida'e qaba, ee ni qaba. San taatu alhamdulillaahi shukrii ammarraa eegale. Ammarraa eegale kheyriis naa seene. Dandeettii rabbiitiin bare, duniyaadhaan bare, tanaan bare, tanaan bare lakkoo isan qabdu. Kheyriis sii seenee rabbi shakkari. Lama. Ka sadaffaadha du'aa'ii fi tawbaa fi ibaadaa dalaguu waan jan guututti bakka itti seeni. Kanaaf furmaata keeti. Ka duraa lamaan kun baratu qabda. Karaa eeysaayin qabamee taakka. Na qabuun kun sharri nat ta'e moo bala nat ta'e lama. Qorannoo bar faxinummaa bar amantii islaamaatiin leenjii kanaa kennaa bar. Yey ka sadaffaa ganaa waan toltuu ta'e dalagaa kottu seenif bakkatti quraana qara'uu rabbi zakkaruudha istighfaaraa sadaqaa kheyrii waan jaan guututti kun ka boodaa kun silaa'uu hin qaama waan qaama magarsaa tiyyeetiin jiraami kana karaa bana lamaan duraa kara tolcha zannii si tolcheeti. Tanaa goote tunis ni'ima. Kana keessa galata Rabbii jechaat qaama fayyaadhaani Rabbi abdatu jira. Lolaanii miti. Kheyri naa taate moo sharri naa taateen zannii isa tolche. Kheyrii dalaguun tanumaafuu uumame. Yaami na yaamte owwaadheedha hiikkaan isaa. Waa sadeen kanaaf furmaata sii tahaa jeen. Akka adda baafattan hundi keessan. Haya itti aansee ammaas gana. Shaafi'i man huwa shaafi'i hanga akka inni itti dhiiraa beeyta. Laal akki jeeyan. Namni Rabbi shakkaruu deemu waa sadi keessa tafakkuru qabaa jedha. Namni lubbuu tee jaalatuu dhugatti takkaa dantaan tee si dhuga si jabduu bakka tana na dhaggeeffadhu. Laallaa bakka tana na dhaggeeffadhu. Namni Rabbi shakkaruu fedhu waa sadi keessa tafakkuru qaba jedha. Sadeen taakka. Rabbii guddaatu Rabbii guddaatu anaa xiqqaa tahe alam nakhluqkum min maa'in mahiin kallaa innaa khalaqnaahum mimmaa ya'lamuun lakki nuti isaan uumnee jirra waan isaan beekanirraayii jee bar sa nuti isin hin uumne min maa'in mahiin bishaan xiqqaa taherraa laafaa taherraa ee ammeeshaa sanirraa tolfamte Likkiin tiyya akkanaa ee ana akkasiiti Rabbiin azamatuhu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir ka guddina isaa keessatti fakkeenya hin qabneetu anaa akkanarraa uumameef hadiyyaa ergee jeebo hayyee xiqqeenya keetii fi guddina Rabbii yaadatu Ni'imaa Rabbii guddina Rabbiitiin laali xiqqaattus wanni guddaan kenne guddoodha. Maalaa astahiqquun na bira ga'e waan hin haqan godhanneen naa kenname. Rabbii guddinni isaa akkana akkana kadachii samiin harka isaa jirtu biraahi anaa gaxaantii taheef kennaan hadiyyaan dhufte je'ee bar. Kun amma akkam bakka boonuus hin jiru. Bakka hangamiin arkadhe juus hin jiru. Kennaa bira kuteeti guddina Rabbii isaa kee ta biroo seenee wi kana keessa tafakkurii. Likkii teetii fi guddina Rabbii keetii. Rabbii kanaatiitu gabricha kanaatii waa ergee waa kennee jee. Kana keessa tafakkurii taakka. Hayyee. Ka lammaffaadha maal keessa tafakkurta? Waan Rabbiin sii kenne ta jirturra kennaa Rabbii keetiirra ati Kennaa Rabbii keetiirraa odoo takka irraa irrise hangam takka Rabbii kanatti haajamtaati. Kennaa Rabbii tana hangam takkatti haajamtaa? Waan Rabbiitti moo takka takkaan jumlaadhaanii miti. Shirshaaroo godhi diigi laal yoo ijoollee akkana sirraa godhe ilmaan Yoonii fi jiruu mana keessaa akkana si godhe. Addunyaa dalagatte ta qabdu yoo akkana si godhe. Maallaqa ati irra teessu san yoo akkas godhe. Ooyruu wasanaa jabeessitu san yoo akkas godhe. Mana ati jabeessitu san yoo akkas godhe. Qaama kee kana buloona tokko irraa hiikee ichumaan yoo itti dhiise. Jiruu tana ta silaa gadii ol je'een ichumaan yoo itti dhiise maal jette? He? Humaa ati bakkumarraa sossoosuun sirraa barbaadee beekadhu. Waan kana waan ati qabdu kana bakkumarraa sossooseetuma yoo si dhiise. Qooyi atiin kun hangam takka jabaadhaa jee. Hangam takka aarsaa kafaluu waan jedhan san ni beeytaami. Tarabbiituun hangam takka si jabduudha qaaliidha qaalommina laal. Waa meeqa si ni kafalchiisa. Hangam takka si boochisa boo. Hangam takka ni boochaan jee silaa. Amma odoo qaama kana wahirra waa sirraa mure. Harka, miila, ijaa gurra kana meeshaa tana takka balleeyse aarsaa waa meeqa si kafalchiisaan siin jee hangam takka si boochisa hangam takka si yaachisa jettee yaaddameeti. Mee teetumaa gatiitti kenni. Nagaa fayyaan taa'in gaa ani hin danda'u akkas sossooyi dammaqimee laalla halkan jee na dhaga'i. Wal qalbii tee bakkaa naa kaasi. Akkaan siin jee waa meeqa si kafalchiisaan siin jee yaa nama kabajaa lakkii rabbiyyii si gaafadhu. Waa meeqa si kafalchiisa mee oduu dhufe akkasitti. Ati hangam takka ni boocha si fakkaata akka yaada keetii. Oduun akka harkaan taatu akka amma si dhagaame san dacha boo'uu teesse jiru. Oduun akka harkaan taatu madaalliin amma hogguu bira geesse akka amma jennu kanaa miti jechuudha. Maal jechuun hiikkaan dubbii tanaa? Ni'imaa Rabbii tana yoo sirraa fudhate waa meeqa si kafalchiisa? Hangam takka itti haajamta? Hangam takka jala gururiita? Hangam takka afraniin deemtee barbaadda? Alla yaa Rabbi kiyya akkamiin ta'a? Hangam takka si waywaachisaan siin jedhe. Mee waa meeqa ni kafaltaaf ati akka keetitti? Haa bira taa'i. Tafakkuraa bar. Fakkir washkur. Akkanaan siin jechuu jira bar. Takkaa laman godhin gaa. Aboo waan danda'amtu akkanna harkaan baasin akkanaa miti. Cinqii wali qabattee bira ta'an turreeti. Tana diddaa duubaarra. Cinqiinuu guyyaa hedduu si biraa qabdi tana jalaan bahin hin facaasin akkuma nagaumaa fayyaa. Bakka gadi hin naqin takka takka naa fuudhi laa firi firitti takka lama sadii. Qaama kee kanarraa hin siin jee. Addunyaarraa hin siin jee. Qarshii 500 mi kumaa miti laal qarshuma kudhanuu qabaadhuuti. Mee lubbuu tee malee waa takka hin qabaatin. Wahuma ati qabdu waan maqaan kee itti bahe waan abaluuti siin jeniimi. Ati maqaan kee baluu baluutiimi. Waan abaluuti siin jeniimi. Itti naa baasi maqaa. Dalagaa itti naa baasi. Haa waan amma maqaan itti bahe kanarra yoo bakka jirtu sossoose aarsaa meeqa si kafalchiisaan siin jee. Waa meeqa kafaltee fudhatta silaati. Haya siifuu kennuu didee. Hangam takka si yaachisa, hangam takka si boochisa. Akkasitti tafakkurta. Maal jechuu mata dureen haasawa kanaa? Niimaa Rabbii tana yoo si qaalesse meeqa kafaltaa? Hangam takka itti haajamta? Akka waan ati teetii irraa dureessaa ibseeti ati. Odoo silaa Rabbi nutti hin godhin duuba. Akkanuma nu haa beeksisu, ilmii godhee nu haa beeksisu malee. Yaa fayyaaleessa nagaa, dhagaa fixattee, haajaa fixattee akkama nagaumaa fayyaa dubbii shillaa goote malee. Odoo silaa si qabee hanga si kafalchiisu numan beektu ati. Rakkoo nama keessatti himatuu wallaaltee namninis nama ajaa'ibaa miree adaba namaan godhu. Amrii rabbi qaddaraa wayii beekaaree. Amrii rabbi qaddaraan beeku. Dachii samii rabbi harkaa qabaan beeku. Aboo an tanaan rakkadhee rabbi kadhaa odoo na beeke waan inni naan ju'uun beekaa mire. Ni namaan nama duuba ati rabbi akkasii ka nama sattare akkana akkanaa kana akkasumatti laal waa akki kun adabaa miti. Waa akki kun waa dubbiin siin galle gizee akkasi jirtu san. Mee lubbuu tee tana irra deebisi irra naa hidhime. Dubbii irraa bu'u jirtu haasawa yakkate kana irra naa hidhi. Waan ati hin beeknee miti wooma ati beektuun hime irra naa hidhi hadaraa rabbii duuba. Odoo isinitti tansiifne silaahuu qobqoba addunyaadhaa kana namuu tokko tokko kaasa dhuguu teenyaa beekan. Taraan gaafa dhufte duuba maa didda? Inni nuu si dhiisu hin taa'u ati maa didde qoy. Maa shillaa goote silaa hin dabarre atuu nama kontoraata sirraa kaase moo maaluma akkatti nagaa taatee inuma hayyee qoy gaani gartaa guyyaa yaadatu yaadattu dhufuu ta'a. Lakki kheyrumaan nu haa yaadachiisu if keessa jecha'a rabbi irraa qaanfacha'a yaa rabbi kiyya sa dhugatti kami jecha'a meeqarra geenye shaafi'i akkitti ilaaltu guddina rabbiitii fi likkii ta'e ahaa rabbii guddaatu gabricha laafaa tahee waan akkanaa kenne ahaa hayyee taakka kalammaffaa si wahuma sitti himan ta'ati akkatti darree gootee ilaaltu tan yoo arra si keessachi deebi'e waa meeqa si kafalchiisa ati meeqa yaada keetiin meeqa ni kafalta meeqa ni boochaan siin jeewoo aboo hangam takka nama dheeysita guyyaan ati nama wajji teessu bargisee akkanaati Hogguu taan kopha si baasa ati mani diddeemi kopha si baasa wallaahi rabbiin hin sii kakadhaan makluuqaan uumaa rabbiiti. Ati fooyyee waan biroon naanneessu jirtaami odoo teessu akkasii miti wallaahi if shawwadde duuba. Akkan siin jee na dhageesse akkasi dubbatamu kanarra laal haasawaan siin jiru kanarra sirri qabiiti ahaa sa dhugatti kam jarjara kee haalaarra kanaat irra faayidaa sii qaba. Shaakala keetirra kana shaakale kanaa irra faayidaa sii qaba. Hangam takka ni kafalta. Galatuma wallaaluu kiyya kana naa booda marratuu taa'u kana beektu yaa rabbi kiyya astaghfirullah al-aziim. Awwaa dhugatti haqan kafallee ana baantaami. Awoo lubbuu tiyya waa haqan kafallee yaaboo. Yaaboo waa haqan kafallee adabadhu. Nama na adabadha haqan kafallee. Aboo sirritti madaallee adabadhu. Ka sadaffaa Maal jettee laalta? Rabbiin kun waan sii godhu keessa akka sii godhu kanatti ati akka yaaddetti harka firraa kafalu jira. Liqiidha firraa kafalu jira moo Rabbiin kee kun maali jettee yaaddaa? Shaafi'iidhaa barinni. He? Lallal dhageessee waa sadiin sitti himu jira bar. Satta sadaffaa si Rabbiin kee kun ati akka yaaddetti fulaan boo abalu. Akka ati yaaddutti wahuma sii kenne ta si bira jirtu tanaa'u Harka firraa kafalu jira seete moo? He? Gatiidha, kuuliidha moo? Sharxiidha moo? Ati akka ati qabattetti ni maali? Laal, namaahu hanga beeku haqa namaaf irraa eega. Yoo haqa kee namarraa qabaattee namni haqa kee sii kenne ni beektaa galatoomii janiin. Namni beekaan wayyaan namaa akkana namaan ja'a. Nama haqa namaa namaa galchiin akkana ja'a wayyaan namaa. Qoy ka haqa kee sii galcheehu dhiirummaaf akkas kabajaa si bira qabaatu qabaa sanuu dhiiraa beekaati ikkiin siin jee si rabbiin kun waan ati bira kaattee kuulii firraa sii kafalu jira moo dirqama isaa firraa sirraa sii ba'atu jira moo akka ati yaaddetti wannummaan calsi godhe maali boo. Waan booda dhabdu kanaa. Sii darajaan teetii kanaa. Guddina Rabbiitii kanaa. Ati itti haajamuu keetii kanaa. Qooyi kiraadha kafaltee san sirraa sii galchu jiramoo maal irra dubbii shillaa goote qooyi ati? Waa sadii irraan sii deebi'a ta Shaafi'ii tana naa jabeessi duuba. Ni galtaan malee Rabbii sin dhoorkin waan hin sitti himu kana duuba. Laal waa sadeen kana narraa hin dhiisin. Faayida sii qabaa dhiira taataa sumaan nama nama keessaa hin dhiisin dubbii lamaan tana duuba. Laal laal sadeen tana maal kajuu guddina Rabbii yaadadhu likkii ta'e yaadadhu ah ana akkasii ee ee wallaahi yaa Rabbi kiyya taakka kalammaffaa sa waan kana akka Odoo sii kennuu baatee ati itti hin haajamne nama tokko bara ka waan sirraa fudhatu akkamatti haa humaa haaja dhabeessa akka waan sii je'ee sirraa fudhatee fakkaata gariin namaatii bara. Waan ati kennituuf kan akka waan sii je'ee sirraa fudhatee dantaan tasaatii. Jaawaaddee kiyyoonni gariin gara nama gubdi ayyee akkana hay saboo si siit itti hin haajamin immoo odoo sirraa fuudhee hangam takka itti haajamtaadha laal gaafiin. Nin fassara jeetiin keessa deema malee ati darajaan tee kami yaadadhu guddina Rabbii keetii biratti taakka. Hangam takka itti haajamta? Waan ati itti hin haajamin sii kenne seete moo maali boo? Odoo sirraa fuudhee hangam takka boochaan siin jee ati ta dhabdeef boo'u jirta ta si bira jirtu tanaa irra si boochisa wallaahi an sitti hin kijibne Rabbii si narra ragaadha duuba. Wallaahi ta si bira jirtuut irra si boochisa ati nama jabaadha si fakkaatte waan guddoodha dhabde seetee beekti. Wallaahi ta haftee irratti irra boocha du. Tanaaf irreefumaa shillaa goota siin ja'a. Kopha boocheemi, kopha qaanfatteemi, wallaahi ta haftetti irra si boochisa. Maaliif santu irra qaalii? Waan hin dhabe irra wallaahi waan naa kenne irra qaalii. An silaa akkaan itti lallaal cinqamu jirutti tanaa haf tanarraa haftee irra qaaliidha jee. Tana bira jirtu irra qaalii. Tana bira jirtutu yoo jiraatu baatte tanaa'uu gaafatuun beekoree. Akkas walirra qaalii taatee bara. Aarsaa kafaluu waan jenne beektaa miti. Lama ka sadaffaa. Yoonii fi kennaa rabbii rabbiin hogguu sii kennu harka firraa sii galchu jira moo sharxiidha moo akka waan ati haqa ati biraa qabdu dirqama isaa raawwatu jira nama dirqama isaa raawwatee huu beeki galatoomi janiini Ati, Rabbiin kee kun akka waan ati bira keesse waan kee sii kafalu jiru harka kee firraa galchu jira si fakkaatte moo? Yaa lubbuu tiyya maa uste? Aboo waa sadeen kana akka bira gatteessaniin isiniin jedhu. Haya itti aansee Shaafi'i. Ee Nabi Muusaa Rabbi shakkaruu jennaani laal mi'eessi mee dubbii tana keessa qotii argi. Rabbi shakkaruu jennaan yaa Rabbi kiyya jee jedhan. Ah way badaana. Way haasawa dhiiraa. Bar inni kaliimu rahmaani bar eenyu seete. Ya akki ta'u yaa Rabbi kiyya. Saduuba yoon sadaqadhu ati na, na, na gootiftu maleen sadaqadhu. Yoon salaatu ati na salaachiftu nama salaatu ati na gootu maleen salaatu. Yoon si shakkaruus ati nama si shakkaru na gootu maleen salaatu. Akka maanaa Muusaatti kam jechuu beeytaati. Bar bar haasawni beeki beekaaf galaa beekan. Shukrii jechuun kun galata gaa ta Rabbii fudhattee teeta qabdu kennitaa mire. Wanni hin qabu taniin an kennu tun tamumaa galata niimaa teeti. Yaa Rabbi ija dubbiin tun akkam jiyya. Aboo eega kanumaahuu beeyte al'aana shakartanii yaa Muusaa jiyyan. Akkana beeyte taanaan na shakkarte. Edaa Rabbi shakkaruun kun Rabbi irra boonuu miti. Edaa cimina fi barbaaduun akka guddina Rabbii dubbattuun haqa ni'imaa Rabbii arkuu. Odoo Rabbi shakkaruuti hiikkaan shukrii kana jechu. Si shakkaruun kunuu dalagaa tee malee hin tahu. Kunuu ni'imaa lammaffaati tamiin fide haarawa jee jee bar. Ahaa tana beeynaan na shakkarte jeen jedha. Taakka. Nabi Daawudi yaa Rabbii kiyya siin shakkara yoon jee. Si shakkaruun kiyyaas shukrii birooti. Kunuu kophatti. Ta birooti haarawan na seene anta kaleetiif hin gattaa'uu deema gaara Rabbii barana bal'ise jee kaawo. Dhageessee Rabbi akkana godhe jeetiin gad taa'uu deema. Isiin tunuu deebitee ta biroo taate. Gad taa'uun kiyyaas gabii moo maal jedhiin waan biroo haarawa ka alaa seene tahe. Ansi shakkaruun shukrii na gaafatee jira jee boo Daawudii barboo. He hayyee al'aana shakartanii amma na shakkartee. Kunis ka Rabbiiti. Ni'imaa Rabbii keessaan jira. Akkana jechuun kun dandeeytuma Rabbii beekuudha malee waa gatii walii kafaluu sitti hin fakkaatin dubbiin akkaan an beekurra guddaa bal'aadha asii achi. Eewwaa akkasi beekta. Akki jeejan Shaafi'i laal laal. Galata Rabbiiti Rabbiin faarsa jeejan Shaafi'iin. Rabbii guddinni isaa hundaa olii. Ka akka inni itti if dubbate akka uumaan Rabbii beeytuu olii. Rabbi akkasiitiin faarsa. Ka isa shakkaruun godhii isaatiin malee hin taane jedhe. Rabbii isa shakkaruun ni'imaa isaatiin malee hin taane jedhe. Asirraan jira, an bakka tanarraan jira. Rabbii isa galatoonfatuun ni'imaa haaraa malee hin danda'amne tunuu kottu tana'uu koo kafali. Yaa Rabbi amma maanaan isaa maal jechuusa? Yaa Rabbii kiyya alhamdulillaahi an alhamdulillaahi juu irrattu alhamdulillaahi. Hayyee. Galata niimaa Rabbiiti. An galata niimaa Rabbiiti jechuun kunuu godhiidha alhamdulillah. Laka alhamdu alaa hamdii laka yaa Rabbii. Faaruun siif taadha. An si faarsuu irrattu nama alhamdulillah juu na godhuu irratti alhamdulillah bara muma jechuu jiraa beekan. Satunuu tasaati. Aha. Hogguu Rabbi faarsitu. Nama jabaa if hin sehin akka waan Rabbiin haajame akka waan waan kee alaa fiddee kennite namni nama jaalatu ta inni hin qabneenuu ni yaama waan Rabbiin hin qabneen jaalala keessa wasanaa baatee nama jabaa seete waan Rabbiin hin qabne akka waan Rabbii kennite hin sehin. Dubbiin akka ati yaadduu achi fagoo laallal tawaadaa lillaah Rabbumaaf gajjuu qofa haasii ida'uu qofa inni. Boonaa miti cimina keetii miti guddina Rabbi akkasi barsiisu. Eenyurraa dhageeyse? Muusaa, Daawud, Shaafi'i. Rahmatullaahi alal jamii. Eh, alayhim assalaam. Akkana dubbiin. Kanarra deebiteeti. Hogguu Rabbi faarsitu. Alhamdulillaahi gizee jettee ni'imaa Rabbii dubbattu ati. Eh, galata Rabbii beekuun darajaa sadiyyan. Tokko bal'ina keeysan ni'imaa Rabbii beekuu taakka. Bal'ina keeysatti Tokko katti bal'atte. Kana hundaa beeka taa akkanaa ji darajaa galata Rabbii beekuudhaatiin himu jira. Ka lammaffaadha. Ka lammaffaa rakkoo ashukru fil mahaab washukru fil makaarih. Sadaffaan allaa yashhada al-abdu illa al-mun'ima. Kun sadeen darajaa shukriiti. Madaariju saalikiin Ibnul Qayyim. Ni'imaa Rabbii keessatti Rabbi shakkaruu taakka bal'ina jirta. Ka lammaffaadha rakkoo keessa Rabbi shakkaruu maal jechuu? Joolleen gizee dawaa obaasan liqimsiisan ni iyyiti. Wallaaluuf jecha namni guddaan if beeka hogguu dawaa liqimsiisan alhamdulillaahi ja'a. Adda baafatte. Yoo beekte shakkartaan sii deebite kaa. Hadhaa'uu dhabeeti miti. Hadhaa'uu dhabeeti miti. Yoo liqimsite ni fayyitami. Ni hadhaawa inni waan hadhaa duuba jiru kaa. Akki taatu laal asirratti. Rakkoo irra rabbi shakkaruu jechuun kun hiikkaan isaa. Waan ati lubbuu teetiin waliin taane si dhufe rabbi sirraa haa qabu duuba. Taqdiira akka yaadaa. Hogguu kun si dhufe akkitti qeebaltu isa kana. Ee, Rabbiin maqaa isaa keessaa Aliimun Hakiim. Beekaa ogeessa. Wanni masmara gadhiisee tartiibaan ala na dhufu hin jiru qaama kiyya irratti. Qalbii tiyya irratti, jiruu tiyya irratti, karoora kiyya irratti. Bar cinqi jennaan namni gurguddoo malee hin beeku. Dogongortan Cinqii wanni jedhan wahuma siin taane hunda sii mana keessa taa'u waan afata bareechitee afte yoo ijoolleen irra fiide aboo maa balleessitan numa jedhi bara akkana yoo ijoolleen mana keessa waa gannayte akkanuma jedhii bara hanga numaa beekan yoo qoreen si dirte ahanuman jettu gufuun si dhooytu ahuma jettaa bara odoo haasoytuuti arraba if cineente ahuman jettu bar jiruun sitti himu jira. Akkanaasa tanaa tana iddu jirra kaa duuba ati yaa akii rabbii jii mee bal'isi ilaali bee. Sammuu bareedduu ilaalcha bareedaan sirraa fedha. Kana akkasi dhufu kanarra hogguu kana namtichi if beeku maal irraa beeka? Rabbiin kiyya aliimun hakiim. Beekaa ogeessa. Beekaadha taanaan dogongoraan hin taane. Ogeessa taanaan waqa'a mawqi'ahu murteen tee bakka hin dogongorre. Kana jedhe Rabbii isaatiin taate. Bakki ati itti ergamte anuma biraa koottuu. Zanni bareedduu ilaalcha bareedaa. Bakki ati itti ergamte anuma biraa koottuu zanni bareedduu ilaalcha bareedaa. Kanarra dhaabbateeti yoo kun sii galuu baate maqaan Rabbi maaliin siin jee aliimun hakiim aliiman hakiimaa tahuu isarraayi maali kanni jechuurraa si dhoorke. Isumaa jetteet wahuma inni beekaa taheef dogongora hin qabdu. Wahuma inni hakiim taheef waan malee miti. Nin qaanfadha. Akkamin yaa Rabbi jechuu kana qaanfadheetiin jira. Akka ati itti qaanfattu saniitu hanguma ati itti qeebaltu saniitu kanumaatu maqaan isaa shukrii ja'amaa. Akka ati Rabbi irraa qaanfatte, Rabbii kanaatiif firdii kenneef itti haasoytu kana ni dhageeysaami. Akka kanarraayi hadhaan numa jirti beeki. Hadhaan kiniin numa jirti. Liqimsuun qaba fidaadhaan fedhiiteeti. Fedhiitee tanaan shukrii jeniin. Zaata kanaa waan itti gootu hin qabdu. Musiibaa waan jaalataniif hin qabdu. Musiibaa tana keessatti ilaalchi kee kun asuma gahee taanaan shukrii jee yaama kitaabni rabbiitii dhageesseeti. Galata guddaa asirraa eeggadhu. Way ajaa'iba dalagaa rabbi. Haya ka sadaffaadha kanaatu ka macarrashaati. Maal kaju? Yaa rabbi akkaan an sirraa fedhu arkatuu kiyyarra akka ati narraa feetuutu na biratti irra jaalatamaadha. Kanaa olii nafne jaan. Yaa rabbii kiyya je na dhagaa muraadii minka akkaan an sirraa fedhu arkatuu kiyyarra akka ati narraa feetuutu na biratti irra jaalatamaadha. Kanaatu na biratti irra caala. Hay maali akka rabbiin hunda caalutti. Haajaa tiyyara rabbi kiyyaa caala. Tiyyatti dhiisii'u akka ati feetuun na biratti irra fedhiidha kalaas. Cuftee ee ilaalchaa beekan. Kanaan maal jedhaniin shukrii kun caala maal jee allaa yashhada al-abdu illa al-mun'ima ni'imaarraa rabbiin ni'imaa sii kenne si biratti irra caala kanatti irra shaakalaa tahuu ati. Rabbii sii kenne kanatti godhii isaarra isa irra jaalatu jechuudha. Hogguu musiibaa Aliyyi ibn Abi Xaalib kije inna min ijlaalillaahi wa ma'rifati haqqihi allaa tashkuu waj'aka. Rabbi guddisuurraayi haqa rabbii beekuurraa rakkoo si dhufte rabbumarraa qaanfatuuf jecha dubbatuu dhabuudha dalagaa rabbii guddaati waan ta'eef jecha. Haasawa nama guddaatiin sitti himu jira bara. Haasawa nama keessatti if bare, haasawa nama qaanfa if bare beeku. Laal laal. Mee dhiira akka rabbiin godhu gartaa laal. He? Guddina rabbiitii fi haqa rabbii beekuu keetirraa maal tahuun dhukkuba kee himatuu sodaatuun rakkoo tee himatuu sodaatuun ni maali boo isii dalagaa rabbiiti. Walwaaladhee dhagaa haruu dhiisii dubbatuma qaanfate. Dalagaan rabbiin guddaan godhe hin taaneehi haalli kam isatti qabsoo godhuu wayitaatii fi boo adaba dhabu. Ta'adduban ma Allah rabbi wajji adaba qabaaturra. Jecha shaafii dhageessee reefu guddina rabbii ilaalaa wanni guddaan kenne xiqqoon siitis guddoodha. Gaafa rabbi shakkartu akka shaafii kanan naa laali. Gaafa rakkoon si dhuftee sirra wal qabdi akka Aliyyi ibn Abi Xaalib kanan naa laali. Shukriin gosa sadii ka bal'oo ka rakkoo namaa hima dhaqe himeetiin jira. Ka rakkoo ka sadaffaa. Wallaahi kaanan fedhu sanirra. Ahabbuhu ilayhi ahabbu ilayya gara isaatti irra jaalatamaatu na biratti illee irra jaalatamaadha. Tiyya dhiisee inuu teetiin naa ta'a. An achittiin if barbaada'u. Bakka wahuma ati feete mircaa kiyya dhiise tiyyaniin himadhe kalee. Laal tanaa fi tanaan fedha yaa rabbi kanaa fi kana ee amma immoo tiyya dhiise teetiin deeggara. Maal kaju godhuus dhiisuus kennuus hambisuus akkaan ani itti qabadhe sanirra tiyya dhiisee teetiitu gara kiyyatti na biratti irra jaalatamaadha. Yoo akkana jettee duniyaarra jiraatte maal qaba? أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه يا فوز المستغفرين. الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد. Rabbi shakkaruu faayidaan isaa jirutti maanaa godhu maanaan jiruudha hiikkaan jiruudha yoo rabbi shakkarte ta'a. Hiikkaan jiruu moo ee laal garaagarummaa isaa sii himu namni midhaan waan nyaatu hirkatee hin nyaatinii achi kaa'e beelti waan irraa dhaabbatteef hin qabu. Addu waa arkatuun shanaafataaf dawaadha siifiin hima. Cinqiidhaaf dawa. Cinqiin tun beela. Beelti yoo nyaatte baata moo yoo fiddee if bira keesse baata. Beelti tun beelti qalbii baatirii waa arkadhe irraa ifee qalbii irra dhaqee qalama maalii garsiise? Alhamdulillaahi maqaa isaa bashannana agarsiise. Hiikkaa kennaadha adda sii baatee immoo. Niima balleessee jechuu beekadhu. Namni harkatee alhamdulillah hin jiin kennaadha bilaash godhe maqaan juwoo sii galee ati. Nama harkatee hin nyaatin walin naa fiddee ati. Akkana jechuudha haasawni kun hiikkaan isaa. Jiruudha balleessitee ji'i jalaa ba'i. Nama beelee nyaata harkatee hin nyaatin ja'ama. Nyaanni qalbiidha baatirii ifu ka maqaan isaa kennaa, ka ifni isaa qalamni qalbii irra mul'atu, ka bifti qalama sanii arra Rabbiin nu bal'ise alhamdulillaahi dubbatu. Kana juu baatte taanaan garaagarummaan isaa akkasi jiruu fi ati maal addaan jirtan? Jiru balleessee jii namni shukrii godhuu dhabe. Taakka. Faayidaan Rabbi shakkaruudhaa jiruu ma'anaa itti kennu. Tokko. Ka lammaffaadha haqa Rabbiiti. Kufriidhaan wal cinaadha hin jenne reefu hin dhageenye. Ee wallaahi galata Rabbii balleessuu. Rabbiin waa ka galata isaa balleessanii miti yaa boqaaniidha. Na dhageessa? Wallaahi Rabbiin waa ka galata isaa balleessanii miti. Astaghfirullah al-aziim qaaniidha duuba. Haya itti aansimmas ka sadaffaadha. Ni'imaa Rabbii qabdee if biratti hidhuu haadaan hidhuu yoo feete laal laal ni'imaa Rabbii haadaan if biratti hidhuu yoo feete Ni'imaa Rabbii haadaan if biratti hidhuu yoo feete maal goota? Irratti Rabbi shakkarta du. Hiikkaa akkasiiti jaamaa ji'ii qabadhu du. Akkasii ji'ii qabadhu. Hiikkaa ni'imaa Rabbii irratti Rabbi shakkaruuti. Haadaan if biratti hidhuu jaama. Akkan deemne godha. Sadiin sitti hime laal eegaan ol ka'e na dhageessa. Sadiin si hime. Tokko haqa Rabbii beeku. Tokko jirumaahuu jiru deebisu. Ka sadaffaadha. Ka sadaffaa. Ni'imaa tana haadaan if biratti hidhu. Yoo isiin gataatee isuu ka jettu taate. Godhiin Rabbii na bira gataatee isuu yoo ka jettu taate Rabbi shakkari. Ni'imaa shakkaruun hidhanii kaa'uudha jaan. Ni'imaa shakkaruu dhiisuun si karrarraa banee baga deemte du. Akkanaa ee sadii. Qooy mee wayiin si gaafadha. Yoo shakkaruu baatte yoo alhamdulillaahi juu baatte maal fidda yoo yaadaan cinqiif goote. Mee maal fidda koottu tokko gaaf tokko jedhan. Ibraahim ibnu Adaam jedhaniin aalima ee gurbaa taa'ee yaadda'u jiru dhufe jedhan. Aboo abalu wayiin si gaafadha maal taate naan yaa yaadaan mataa nu naanneesse mee dhiisi ati itti fooyyeessi jiraa wallee jeeniin si haban. He akkanaa ee haa wayiin si gaafadha naa deebisi waa sadii jeen. Ati ayajrii fi haadhal kowni shay'un lam yuqaddiruhu Allah. Aalama kana keessatti wanni Rabbiin hin dabarsin ni dhufa jettee yaaddaayii jeen. Lakkii jeen hin yaadu. Ayanqusu min umrika shay'a sawa qadara umrii Rabbiin sii dabarserraa waan sirraa muruu jiraayii Rabbiin hangana jiraadhu jee diddam jiraattee ka kudha shanis si harkaa Rabbi harkaa deebisu shakkiteeyii jeen hin jiru lakkii jeen hin jiru kanaas. Hayyee abalu qarshii qabeenya jiru hangan takka harkadhu siin je'eeti ka gimmaashatti Rabbi harkaa deebisu jira seeteeyii jeen miti jeen. Maalin siin jee as dura? Abbaan murtee firdii kennamee firdiin isaa yoo karatti hafte moohame jaama siin hin jenne? Mee Rabbiin kun murtee jiruu tee keessatti umrii teetii fi qabeenya kee gammachuu tee firdii kennee firdiin inni kenne Rabbi harkaa karatti hafti jettee yaaddaayii jeen. Hin yaadu. Karatti ka harkaa hambisu jiraate taanaan moohame jaama. Hin jennu Rabbiin akkana hin jennu. Wayidda baafanna laal adab. Guddina Rabbiitii fi haqa Rabbii gizee dubbattu adaba sanii achittuu bal'oo si fuudha haa sii galtu laal. Ta'uumaa Rabbii irraa dubbadhu. Ni moohama jettee yaaddaayii jeen hin yaadu jeen. Haya wayin si gaafadha jeen gamma. Namni gizee naggadu aadatti tirfii waan arkeef naggada. Ati hogguu yaaddoytu kana tirfii maalfaan fideettee yaadu jirtaa jeen. Haya haasaa amma isin hundi haa. Maaliin fida jetteeti lafa hojjirtaan siin jee. Haay itti qabatee dalaga gaa namni maali mitira dhawattee karaa seenteemi. Mal faayidatu rajul akkana jeen jedhu. Tokko Juneeydi jedhama. Inni kunis gurbaa taa'ee yaadu yaadu jiru dhufe. Kun akka fedhu dhabe ka Ibraahim ibn Adaam kun. Kana waan hin feeneetti dhufe. Addunyaan lama siin hin jenne as dura. Waan feetu dhabde taanaan qixaaxamte. Wanni ati hin feene sit dhufnaanis qixaaxamte. Bal'oonis qixaaxaa rakkoonis qixaaxaan sii galte. Yoo Rabbi beekte qofa baata. Guda seentu laalladhu. Kun Rabbitti amanuu fi amantii Islaamatti harka kennuun daruuriyyatul hayaat. Aalamni guutuun addunyaan bakkatti haa dhageessu kun ni'imaa Rabbiiti kun wayi. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Kana deebitee rakkoo fi bal'oonis hundinuu mashaqqaadha waan jiru sii gale. Kun bal'inarraa rakkatu jira amma lamaffaadhaa kun. Aboo jeen maali yaaddoo jira. Akka fedhu dhabe. Kun rakkoot itti dhufe cinqii itti as deemtuuf dararamu jira. Hareen reefu si himee dabre sadeen kun. Waa sadiin si gaafadhaan dabre kun. Kun ammoo balloo jirtu tanaatu walii galuu dide. Bargisee takka araarsuunis mashaqqa. Balloon jirtu tun walii galuu didde. Koottu jeen. Aboo wayin si gaafadha. Sa'ati. Fiigda fiigda waan Rabbiin siin siin qaddarin niin arkadha jettee takkaa yaaddeeyii jeen. Hin yaannee jeen. Umrii Rabbiin sii qaddareetu bar kun bololaaf dawaa qabadhu. Waan Rabbiin sii qaddareetu karatti hafa jettee takkaa yaaddeeyii jeen umrii teetirraa. Lakkii jeen. Hay waan Rabbiin naan kenniniin arkatuu ta'aa jettee yaadaa ni qabdaayii jeen hin qabuu jeen. Wanni si yaachise sababni kee hoo namni waa hogguu waa dalagu tirfi akkanaatiin fida jeen naggaa deemi bar jiruun guutuun naggada akkana jeen naggada faayidaan tirfii maaliin fide jetteetti if dhukkeessu jirtaa ji'een jaan. Haya mee isinoo haasa'e yoo Rabbi shakkaruu baatte silaa belbeluudha yoo belbelte maal fiddamee? Tokkooni taa'eeti alhamdulillaahi isaayyu aboo ati cinqin sitti hin jirtu jennaan ee jeeni bar rakkoo tiyya ni beekaa jeen rabbiin ni beekaa ee ni beeka itti hay deebi'ee itti himutti ni haajama jettee yaaddaayii jeen hin yaadu jeen waaniin anuu rakkadhee harkee wajji taa'u jiru kana wallaalee jettee yaaddaayii jeen hin yaadu jeen yaadachiisutti haajamaayii jeen hin haajamu jeen Rakkoo tiyya beekee nin beeka. Tiyyumaafiin tolfadhee afadhee eeggadhaa jeen. Laal haasawa keenyatti afaan keenyatti. Na dhageessa. Keessummaan jabduun halaalaa gizee nama dhuftu. Afadheetiin eeggadhaa tolfadhee jechumaa beekadhu. Tiyyumaa keessa tolfadhee isa eeggatuu yoo taate. Gama kiyya waa hafanii ta gama kiyyaa tolfatuu yoo taate malee inni deebi'ee yaadachiisuu ni barbaadaayii jeen. Tanaafiin alhamdulillaahi gaafa inni jee dhufti achirra guuttadhe jeen jedhu. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات واخر دعوتي ان الحمد لله رب العالمين.